guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Indiyaa, Ruupii, Kaanaadaa, Doolara, Chaayinaa, Heewaan, Awustiraaliyaa, Doolara, Yuuroo, Ameerikaa, Doolara, Paawundi Sterlingii, Kuweet Diinaara, Dubaay Diraam, Saawudii Riyaal, Bahaareen Diinaar, Israa'el Sheqel, Joordaan Diinaar, Oomaan Riyaal, Kaatar Riyaal kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu. Subscribe gochuudhaan maatii naaf taatanii laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Guyyaan har'aa Maarchii 3 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa dheengaddaarra guyyaa har'aa gadi bu'ee jira. Baay'ee gadi bu'ee jira sharafni maallaqaa. Meeqa gadi bu'ee, biyyoota kamtu gadi bu'e kan jedhus waliin ilaalla. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Indihaadha. Indihaa Ruupiin tokko 2.06 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Indihaa Ruupii tokko 2.00tiin sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa Ruupii tokko 1.68tiin sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 138.50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111.37 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 110.10 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27.80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23.27 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21.73 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 135.60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109.57 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 106.37 sharafaa oolee jira. Anu Yuuroodha. Yuuroon tokko 220.19 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankii Yuuroo tokko 184.42 sharafaa oolee jira. Awaash Baankii Yuuroo tokko 181.45 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 181.28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 189.78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156.26 sharafaa oolee jira. Awaash Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153.21 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 152.99 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterliingidha. Paawundi Sterliing tokko 252.17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa
baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterlingii tokko 210 tuqaa saantiba 51 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterlingii tokko 207 tuqaa saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlingii tokko 203 tuqaa saantiba 56 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 617 tuqaa saantiba 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 71 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 01 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 75 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 65 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 61 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 07 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 87 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 503 tuqaa saantiba 19 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 267 tuqaa saantiba 73 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 493 tuqaa saantiba 49 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutiif Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggachuu hin dagatinaa isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuu hin dagatinaa. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.